baay'ee mooshinii keessa galeera. Hundi keessanuu akka sheerii naagootan barbaada. Maaliif baay'ee natti dhagahame dhugaa rabbiititti baay'ee rifadhe. Nuti ummanni Oromoo kuni inuma boonna tarama taraa boonna an ammallee waattu na boochisaa jira akkanaan booyaan jiru waan natti dhagahame jira. Dhaamsa kana sheer gootanii Abiyyi Ahmad biraan akkanaa geettan barbaada. Mootummaa Itoophiyaa jechuudha warra amma biyya bulchaa jiruuf. Ani Oromoo dhugaa isinitti hima. Namni fira kiyyaa yoo narraa du'e hin boowwan. Imimmaan nan qabu. Waan ajaa'ibaa. Firri kiyya yoo narraa du'e imimmaan nan qabu. Jawaar kana ani akka haadha xiyyaatitti ilaala. Akka abbaa kiyyaa osoo hin taane akka haadha xiyyaatitti ilaala. Ani ergaan amma Abiyyi Ahmadiif qabu jechuudha. Waan argee barreeffama wayii sa'aatii muraasa keessatti amma argee laayivii guyyaa har'aa gisee 3 dhufe. Ergaan tuni Abiyyi Ahmad qofaafi. Ani dhugaa rabbiititti har'a waa'ee manni murtii har'a itti oole irratti waa argee baay'ee gadde. Warri kaleessa biltsiginnaa turtan warri kaleessa Jawaar Mohammed nyaachuudhaaf halkanii guyyaa ifaajaa turtan har'as baatanii Oromoo fakkaachuudhaaf nu sobuudhaaf deemtan nurraa dhiisa maqaan nu ga'ee jira maboon hin sobamnullee nurraa dhaabadha waan isin akkana godhataa jirtaniif beeyna rakkoo isin argitanii as deebitanii har'a waa'ee Jawaar dubbatanii beeyna nama meeqa namni har'a dhuftanii waa'ee Jawaar haasoftan nama meeqa isaaban qabu guyyaa har'a kana nama meeqa dhufee waa'ee Jawaar dubbate. Nuti Oromoon akkuma kaleessa eega namni du'e tishartii walii kaannee walii boonne maal jenna marti isaa warri har'a Jawaar jibbu kuni Taayyeen Danda'a Takkalaan Uumaa Abiyyi Ahmad bor Jawaar mana barumsaa maqaa Jawaariin karaa maqaa Jawaariin mana maqaa Jawaar jedhanii isin moggaasan. Har'a garuu wayita isin kadhattanii namni kun Oromoodha isin fayyada jettanii gaafattan namni isin jalaa dhaga'u hin jiru. Ani waa malee booyaa hin jiru na dhageeffadha warri har'a natti gammaddu baga bootte warri naan jettan ana garuu dhukkubbii natti jirutu na boochisa. Oromummaadha malee an Jawaariin firooma agana walitti zarooma takkan qabudha. Wallahi Oromummaan na boochisaa jira malee walitti hin deebin ugurimaan zariin tiyyafta Jawaar walitti hin dhuftu. Ani dhalataa Baaleeti Arsiinan seenaa. Ani Baalee Roobeeti. Dhalataa Baalee Roobeeti yoo barbaachisaa taate. Ani Arsii miti. Isinii galee. Ani waa takkaaf booyaa jiraadha. Maaliifi waa baay'ee argee ani akka namaa kanallee akkana ani naasa'u waa xiinxallaa beetanii. Haga ijoollummaa kiyyaatitti waattu natti dhagahame. Guyyaa har'aa kana ijoollee 3 kaabuttaan amma daqiiqaa muraasa dura dhufee maal jedhaa jira. Namni galgala ganama waa'ee badaa Jawaar dubbatu jira. Kottee Jawaar irraa akka kaatuun barbaadu jedha. Maaltu waa'ee akkanaa nuu dubbadhu isaan jedhe. Waan quba qabantu jira jarri kuni. Namni kuni akkanaa waan jedhu biiftuu gadaa goobanaa har'an dhufte maal dubbatte waa'ee Jawaar waan gaarii dubbatte. Kabiraas boriin dhufa. Taayyeelleen bor waan Jawaar dubbata. Itti aansee Takkalaadha. Jarri kun Jawaar dhabamsiisuu deemaa jiran. Dhageeffadhaa. Ani wanni na boochisaa jiru kanaa miti. Sa'aatii 2 dura waan amma argeetu jira. Barreeffama guyyaa har'aa mana murtii olan Farhaan Abdusalaamillee barreessee poostii isinii godhee ture. Oromoo inuma salphanneenu gizee mara inuma boonna. Hayyuu keessan isinirraa ajjeesanii maqaa isaatiin manni barumsaa banama. Hacaaluu ajjeesanii mana barumsaa Hacaaluu isiniin jedhan. Akkanatti salphataa jirra. Jawaariilleen amma dubbiin sun dhuftee jirti. Ani dhiifama naa godhaa akka nama tokkootitti dhaamsa isa dhumaa akkanatti hin bulu jedhee dhufe guyyaa har'aa yeroo 3 dhufee haasa'e wanni goonu takka illee hin jiru nuti eega poolisiin Oromiyaa Rabbiin sabrii jajjabanuu haa kennu Oromoo Rabbiin sabrii jajjabanuu haa kennu. Wallahi lazim dhiifama naa godha namni kanaan dura kaameera irratti hin boonnu jedhee ummata gorsaa ture tokko ani waa takkaaf akkana godhataa jira guyyaa har'aa Jawaar Mohammed kaleessa malee dheengadda nagaa qaba
ani ergaa kana isiniif haasa'an jiru Abiyyi Ahmad biraan akka naa geettan barbaada. Abiyyi Ahmad ergaan kun akka isa bira naa ga'uu barbaada. Maaliif isatti ergaa kana dhaamataa jira? Jawaar Mohammed guyyaa har'aa taasifaa muree jira bakka chaansii isaa jala sararee xumuree jira. Nam tokko yoo abdii muratu maal jedha? Isin yoo abdii murattanii waan tokko waan san keessaa bahuu dadhabdan maal dhaamattan? Maal dhaamattan Oromoo? Namni kun nama dhalee ilmoo qabu, nama niitii qabu. Har'a isa dhumaa irratti isa dhumaa irratti Jawaar Mohammed waa dhaamate. Wanni manni murtiin ittiin irra dhaamate dhageeffadha. Ani gara isaatii inni jireenya murteessaa hin jiru. Jiraachuun hin jiru bakka amma booda Jawaar Mohammed dhumatee jira kaisa. Guyyaa har'aa mana murtii keessa dhaabatee osoo dhukkubu osoo fayyaa hin qabne chaansii takkatti qofa manni murtii akka maatii isaa ilmoo isaatii fi niitii isaa ijaan arguu gaafatee jira. Dhiifama naa godha akka malee simmeetii keessa galee jira. Ani dhugaa isinitti hima addunyaa kanarratti haadha tiyya malee nama biriin boo'u jedhee karoora qaba. Haadha na dhalteen ala nama takkaan boo'u jedhee abdii qaba. Gaafa Haacaaluu Hundeessaatu imimmaan kan naqee boo'u namni fira kiyyaa yoo du'e hin boo'uwan. Ani Jawaarii kanan jaaladhe Oromummaa isaatiif jaaladhe malee wallahi Abiyyi jibbaafi miti. Namni kun waan badaa guyyaa takka waa'ee Oromoo badaa dubbatee hin beeku. Ana Abiyyiif Jawaaris naa tokko. Garuu nama saba Oromooti jedhee dubbatu sababa santu'aa jira. Har'a isa dhumaa irratti isinillee yoo qaate isin Oromollee eegaa dhaqee dadhabe Jawaar. Abdii isinirraa kutatee jira. Isin eegaa dhaqee dadhabe. Ji'a lama guutuu hidhame badii takkaan alatti. Badii takka malee ji'a lama hidhame. Har'a maal godhe isa dhumaa irratti? Namni beektan yoo du'a kanaaf waan tokko waa rakkoo wayiitti cabaattee waan san argu ilmoo isaatiitti dhaamata. Maatii isaatiitti waa dhaamata. Jawaar Mohammed har'a isa dhumaa mana murtii guyyaa har'aa irratti ilma tiyyaa fi jaartii tiyyaan guyyaa takkatti konfartii viidiyootiin niitii tiyyaan agarsiisaa jedhee kana gaafate. Maal jechuudha kun? Maal jechuudha kun? Inni rakkoo achitti isarra gahaa jiru mana san keessa waan isarra dalagamaa jiru rakkoo achitti isarra gahaa jiru waa mara beeka. Isa dhumaa irratti daa'ima kiyyallee taatu guyyaa takka ijaan arga. Niitii tiyyallee taatu daqiiqaa takkaafis ijaan arga. Waan kana manni murtii akka ayya manaa godhu jedhee har'a mana murtii irra gaafate. Abdii muratee jira. Oromoo homaa miti jechuun ani wanni na gaddisiisee na boochisu isa dhumaa irratti Abiyyi Ahmad. Eega Oromoon bara baraan du'uu ta'e eega dhugaa namni dubbatu du'uu ta'e ani dhaamsa kana Abiyyi Ahmad biraan akka naa geettan. Ani wanni takka wanni isinitti himu warri kaleessa Jawaar irratti duulaa turtan hin deebina abadan. Jawaar waan fedhe haa ta'u yoo jiraates haa jiraatu ay deebitanii nu Jawaar jaalanna. Jawaar kanarraa rakkoo hin qabnu akka wanni takka kotteen irraa buqqaatu hin barbaannu hidhaa bahee biyya bulchaa warri jettanii har'a nu sobdan rakkoo garaa jalaa warri beeytan nurraa dhaabbadha itti fufa gammadaa shaamaa qabsiifadha yoo rakkoon isa ragaye akkuma gaafa Haacaaluu san gammachuu qabdan homaa miti. Ani ka isiniin jedhu dhaamsa kana Abiyyi Ahmad biraan naa geettan mootummaa Itoophiyaa jechuudha. Gaafii Jawaar si gaafate kana daqiiqaa takkaaf sakandii takkaaf illee osoo taate ilmoo isaatii fi niitii isaatii wal argisiisi jedhee gaafii kana sii dhiyeessuudhaaf dhufe Abiyyi Ahmad. Waan biraa eega gizee mara Oromoon bara baraan du'u ta'e dhaamsa Jawaar Mohammed gaafii Jawaar Mohammed si gaafate kana Abiyyi Ahmad gaafii Jawaar Mohammed si gaafate ta'e isa dhumaa tana na hiikisiin hin jenne mana hidhaatii na baasisiin hin jenne ilmoo tiyyaa fi jaartii tiyyaan wanna agarsiisisiin jedhe ta ilmoo tiyyaa fi jaartii tiyyaan wanna agarsiisisiin jedhe
rabbii kee yoo sodaatte akkaataa amantii teetiitii yoo ka dhugaa waa wayitti amantu taate gaafii Jawaar si gaafate kana homa goote godhii maatii isaa ilmoo isaatii fi niitii isaa wal agarsiisi. Abbaan kamuu akkanuma yaa kii nuti sinuma duudha anis hin du'a bar Jawaar achi jira rakkoo san keessa jira hin bayaa fi hin du'aan beeynu garuu inni gara isaatii abdii kutatee jira taasfaa muratee jira ergaa inni si dhaabate tana Abiyyi Ahmad osoo inni nas been jiru namni kuni waa malee waan kana dhaamanne waa malee ilmoo ofii yaadanne waa malee niitii ofii yaadanne viidiyoon al takka qofa na agarsiisiin jedhe al takkatti qofa viidiyoon niitii tiyyaa fi ilma kiyya na agarsiisiin jedhe agarsiisi. Biyya san bulchuu barbaaddaami gaafii Jawaar si Muhammad si gaafate kana godhiif waan feete raawwadhu. Oromummaan hin jirtu. Oromummaa inni deemeef san dhabe inni akkuma warroota kaleessaa qabsaa'ota kaleessaa Oromoodhaaf jedhee nasbee ofii kennuu murteessee jira. Ani wanni dhufee viidiyoo kana seeneef Oromoo wanni obsuu na dhorge wanni baay'ee na gaddisiise jecha tana takkatti Abiyyi Ahmad dhaabachuu barbaada. Waan Jawaar si gaafate kana gaafii Jawaar Muhammad si dhiyeesse kana adaraa biyya san akka feete godhi yoo barbaadde akka barbaadde godhi. Maatii isaatii fi ilmoo isaatii fi niitii isaa wal agarsiisi. Daqiiqaa takkaaf illee haa taatu. Daqiiqaa takkaaf hin dandeessa. Sa'aatii ammaa kanatti mana hidhaatii baastee Jawaar Muhammadii waan kana godhuu dandeessa. Dhiisa waa'ee biraatti dhiifnee jirra. Yoo rabbiin keessaa nu baase keessaa baana. Garuu gaafii inni si gaafate tana waa maraayyuun beeyta Abiyyi Ahmad. Rakkoo isarra dalaguu hedduus hin beeyta. Waan isa godhuuf deemtus hin beeyta. Waan isarra deemaa jirus hin beeyta. Waan isatti yaadaa jirtus hin beeyta. Kanaafuyyuu gaafii inni si gaafate akka nama tokkootitti nyaata guyyaa awwalaa waliin nyaatte san laali. Sabboonummaa maqaa isaatiin dhuftee aangoo qabatte tana laali. Qabsoo maqaa isaatiin kaatee Tigraay harka aangoo fudhatte kana laali. Maatii isaatii fi ilmoo isaatii fi niitii isaa wal agarsiisi. Tanuma qofa si kadhachuu dhufe akka nama tokkootitti gaafii inni si gaafate tana hujirra oolchitee fi achi booda waan barbaadde godhi. Waan barbaadde innis kutatee jira nama duuba deebi'uu miti. Gaafii inni si gaafate tana qofa hujirra nu oolchi. Ay deebitanii nu aboottanii barbaannu. Mana maqaa Jawaarii manni barumsaa akka nu banamu hin barbaannu. Maqaa Hacaaluutiin mana barumsaa isin nu bantan hin barbaannu nuti. Ani gaafii kiyya kana ergaa ani siif kennu kana Abiyyi Ahmad maatii Jawaar ilmoo isaatiin wal agarsiisi. Sakandii takka qofaaf mana hidhaatii baastee kaameeraa qopheessitee viidiyoo qopheessitee wal argisiifta nagaatti. Tanuma wanni an si gaafachuu dhufe tanuma. Adaraa waan kaleessa Jawaar Oromoo ta'e san laali. Waan kaleessa Jawaar Oromoodhaaf godhe san laali. Gaafii inni si gaafate kana gaafii inni har'a mana murtiitti gaafate kana hujirra nu oolchi. Ani amma waan natti dhagahame mara hin dubbadhu. Waan garaa kiyyatti na dhagahame mara hin dubbadhu. Yoo rabbii waan biraa rabbi hamtuu nan dhageessisin. Rabbi waan hamtuu nan dhageessisin. Ijoolleen biltsiginnaa daggaftan nam tokko waa'ee Jawaar hin dubbatina. Isin hin barbaannu. Madaa keenna gubata garaa keenya akka gubanneettuu gubannu nu hin jiraanna. Isin garuu as deebitanii har'a Oromoo hin fakkaatina. As deebitanii har'a akka nama Oromoo yaaduu tokko hin ta'ina. Achumatti nurraa dhaabbadhaa hin barbaannu. Hin barbaannu waan amma kaabuttaan haasa'aa jiru san abadan argaa keessan hin barbaannu isin. Ani wanni dhufee jecha tana adaraa jedhaa mootummaa Itoophiyaa biraan nagayaa ergaa kiyya kana akka namichi ergaa kiyya kana dhaga'ee Jawaar Muhammadii fi maatii isaa wal agarsiisu tanuma qofa akka ilma Oromoo tokkootitti akka nama gadditti dhagahame tokkotti waan Jawaar Muhammad gaafate kana hujirra nu oolchisiin jedha. Tanuma wannan jechuu barbaadu waan biraa of keessaan qabu ergama tana dabarfachuu dhufe adaraa Abiyyi Ahmad biraan nagaya. Maatii isaatii fi Jawaar Muhammad wal agarsiisi. Waan barbaadde raawwadhu. Guyyaa dhalate du'e ilmi nama. Guyyaa har'aa nama meeqa ajjeessan Shaashamannetti. Awwadaa irratti akkasuma Jawaar isinas been isaa garuu gaafii inni si gaafate godhiif. Jawaar kun waan baay'ee sii ta'e. Akka ati mootummaa Itoophiyaa taatu namni garaa sii bane Jawaari seenaa namaallee hin dagatiin. Kanaafi gaafii inni si gaafate tana hujirra oolchiif hiite aangoo qabaaf hiite biyya sanatu bulchaa jiraaf hiite dhara takka malee hiite uf jibbe waan si gaafatu isa dhumaa irratti maatii kiyyaan al takka viidiyoodhaan na agarsiisi ittiin dubbadha yoo dubbachuu danda'e yoo dubbachuu dadhabe ammoo ijaallaalee ilmoo ofii niitii ofii salaama rabbii itti dhaamatee jajjabaadhu ilma kiyya naa jabeessi yoo jiraadhen baa yoo du'e mucaa guddisi. Ergama kana dabarfachuuf maatii isaa barbaadaa jira malee waan biriifi miti. Yoo jiraadhe wal agarra yoo du'e daa'ima guddisi. Atis
badii an qabuuf waan walitti komii qabnuuf rakkoo jiruuf dhiifama. Tanuma qofaaf maatii isaa barbaadaa jira Jawaar Mohammed. Waan kana ammoo Abiyyi Ahmad godhuufii qabda. Godhuufii qabdaallee. Jawaar jechuun nama akka laayyootti ilaalamuu miti. Ati har'a eega dhugumaan Oromummaa waakkatteetiin waan mara jette gaafii si gaafataa jirru kana jira nu oolchisiin jedha. Haganumaa ergaan kiyya tana galatoomaa isa bira akka ga'u abdii qabaa. Hundi keessanuu waan kanarratti warri aangorra jirtan, warri biyya san bulchaa jirtan, warrummaan guyyaa takka galata Jawaar kana dharaaf hin deemne jaafii Jawaar isin gaafate kana godhaaf. Adaanech Abeebee hundi keessan warri har'a biyya bulchaa jirtan gaafii inni isin gaafate tana godhaafi waan daqiiqaa 5ti, waan daqiiqaa 2ti, waan daqiiqaa takkaati, waan sakandii takkaati. Daqiiqaa takka viidiyoon qopheessitanii Jawaar maatii isaa dubbisee haloo akkami nagaa jedhee maatii ofii dubbisee ilma ofiitti waan dhaamatu dhaamatee mana hidhaatiif deebistan gannuu dhiisaa isiniin jiraan jirru. Jawaar qarallee Oromoodhaaf nasbee kenne, Oromoodhaaf dabarsee of kenne. Har'as taanaan maatii isaatitti waan isa dhumaa yoo jiraadhe wal agarraa, yoo du'e dhiifama naa godha jecha jedhu kana dhaamachuudhaaf maatii isaa barbaadaa jira. Waan biraa waa takka waan inni barbaadu hin jiru. Isinii galee tanuma adaraa sheer gootaniitiniin Abiyyi Ahmad biraan naageettanii innis arguu danda'a. Kanaafi waan dhaamachuu barbaadu kanuma. Wanni baay'ee haasa'u jiru nuti warra boo'ichaati bara baraan. Rabbi tokkana nu godhe Oromummaa waliin nu uume yeroo mara nama jaalattan dhabu booyuu gadduu guyyaa keessaa baanu ani hin beeku. Haganuma isin dhaamadhaa galatooma.